Ashama harka fuunee kabajamtoota hordoftoota keenyaa kan isin daawwachaa jirtan Yaasin Oroodha. Saniifuu warreen chaanala kanaaf haaraa taatan bakka diimtuu tana subscribe godhaa, akkasumatti viidiyoo kun yoo isinitti tole like godhaa, dhiyoo tana like godhuu dhiistanii jirtanii na fakkaatti. Yaa like godhaa, viidiyoo kanarratti like 5000 feena. Saniifuu akkasii haati mana kiyyaa nagayaa isin gaafattume, haadha mana kiyyaa qaalii fi gaarii Mustariyaa jaafatan welcome siin jenna. Anaa dhufu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota YNA Oro, akkamii obboleeyyan keenya qabdanii fi qabdan akka isin qabdan abdiin qabaa, numaan jiraanis. Numa jirra. Arraan tana maashaallah bareeddee nuura laynii fakkaattee jirti. Warreen mee Mustariyaadhaaf Yaasin wallee haa baasu, wallee haa baasu jettan koomentii jedhan naa barreessaa. Dhiyoo tana yaadaa yaadu jira. Maaliif Mustariyaaf wallisuu sirbuma tokko wallisaa fi siif jecha. Faraan jalaa qophii godheera. Saniifuu faraan jalaa osoo hin ta'e bakka ani jiraa meeqa. Anis kophaatti kaa, innis kophaatti wallisee fi garuu jaalalaa turraa haaree qabe beektee, faraan akka jee wallisee jaalaan nama raacha jee haareetti jaalalti irraa qabde, anammoo jaalalti na qabde irra dabre, garuu kabajumaa fi jaalala ati naaf qabdu yookaan kaan ammoo ulfina ati naaf qabduuf siif wallisuu deema. Ifaa mana kiyyaa ati deemtu ifaan libjaa akkana ati dhuftu ni ifaa nuurolaynii jannata keessaa bakka walaloo ka'aa fi kana kanaas akkana fideetumaan akkuma kiyya haasoo illee horii hin godhe garte. Mustariyaa atiyyaa ati ifaatiyyaa yoo deemte ifaan nama si gale, yoo ati dhufte ifaan mana kiyyaa ni ifaa. Nashiid yaa yaa dirgi yaa dirgin billichiitiyyaa si gale akkas jedhee si wallisu kana maal si hin taane. Naatee. Okay, namichi namni walaloo bareedaa wallisu barreessu warra kallataa kananitti fi kana kana yoo isin geetamu kanatti bilbila rakkoon qabu isaanitti bilbila. Yoo kiyya kun siif hin ta'in. Tamam. Laa bareeda keekana hacaaleen fedhuwan. Akkasi hin deemin narraa ayyee naam akkasi. Saniifuu kabajamtoota hordoftoota keenya hanga ammaa hanjama godhu jira. Saniifuu har'aan tana wanni nuti qabannee dhufne kabajamtootaa fi hordoftoota waa'ee Oroodha. Akkasumatti peejii haaraa bannee jirra. Peejiin haaranii Yaasin Faamiliitti viidiyoo gaggabaabduu fi babbareedduu isinirra achirratti isiniif gadhiifna. Dheettanii follow fi like godhuun dadhabina. Akkasuma viidiyoo teenyaas like godhaa isiniin jenna. Har'aan tana wanni nuti qabannee dhufne congratulation. Saniif Obsee fi Ibsu. Ibsu. Saniifuu baga geessan, gammachuun teessan gammachuu teenya. Har'aan tana dhaamsa nuti dabarsuu dhufneef gammachuu teenya ibsachuuf dhufne jechuudha. Saniifuu Obsee fi Ibsuun 100,000 ga'anii jiranii. Wow, baga gammaddan, baga gammannee waliin. Gammachuun 100,000 gammachuu teessanii. Saniifuu kabajamtoota hordoftoota keessanii keenyaa akkuma nuti gammannetti akka isinis gammaddan abdii qabnaa. Baga gammaddan jettanii akka koomentii jalatti ibsitan abdii qabnaan isin jaa. Saniifuu baga gammaddan, baga gammanne. Okay, maal itti aanaa? Ani suniin hin jedhuun baga gammaddan, inshaallah nama miliyoona dhaqu rabbi isin haa godhu. Walumaanuu wallaahi yooni fi namni Oromoo tokko YouTube guddaa tokko kan qabaatu tahee, saniifuu haala biyya baqannaa keessatti, biyya baqaa keessa jiran, walumaanuu hundinuu biyya baqaa keessa jiran, isaanilleen akkasuma, nutilleen akkasuma akkasuma hojii abdii hin murin. Biyyuma rakkinuma kana keessa viidiyoo maraa gadhiisaa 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 haala ulfaataa keessa akka isaan dabranii as gahan abdiin qaba, insha Allah kaa akka yaada kiyyatti jechuudha. Akkuma nuti haala ulfaataa keessa dabarree as geenyetti isaanilleen haala ulfaataa keessa dabranii akka as gahanii 100,000 kana gahanii badhaasa fudhachuuf maal hafneef karaa jiraachuuf hin dhabu. Haala kanaan as geessanii 100,000 haala kanaan eega geessan miliyoonaas akka geessan insha Allah rabbi hojii abdii qabna. Jabaadhaa, amma boodallee waan babbareedduu hojjedhaa fuuldura keessaniif. Amma akkuma 100,000 geenyaa jettanii yaaddanii geessan kanatti Miliyoonaas. Miliyoonaas, miliyoonaaf niyyadhaadha hojjedhaa. 10,000,000s. Miliyoona sana hogguu geessan jennaan. Okay, san miliyoonota jenna. San miliyoona jenna. Amma 100,000 eega geessan 500,000 fi kan jennu miliyoona menna miliyoonaaf hojjedhaa. Nutillee wajjina irra inshaallah sheeriidhaaf waa hundaanuu jabaadhaa. Hordoftoonni gaa nu jajjabeessuu qabdan, ilmaan Oromoo hundaa YouTube qabu cinaa dhaabbachuu qabdan. Isaanillee 100,000 gahanii mush 100,000 gahuun subscribe godhuu dhiisaa jechuun osoo hin ta'in 100,000 geenye miliyoona gahuu waan yaadnuuf jecha 100,000 bira kuttanii miliyoonaan akka keessan abdiin qaba. Jabaadhaa, waan gaarii hojjettanii inshaallah hordoftoota keessan bashannansiistanii, kofalchiisanii, taphachiistanii akka isaan asiin isin gahe akkuma gootan kanatti ammallee fuulduraaf illee bakka guddoon akka isin gahan inshaallah abdii qabna. Saniifuu kabajamtoota hordoftoota keenya, eegaa wanni nuti Hambaliyoo naa jechuun afaan Somaaliitti hambaliyoo jedhanii beektaa? Congratulation isa jedhaniin kana. Hambaliyoo Congratulations. Hambaliyoo hambaliyoo jedhanii saniifuu hambaliyoo yookaan kaan ammoo gammachuu dhaamsa dabarsuu fi as dhufne nuti. Maaliif gammachuun isaanii gammachuu teenya waan taateef jecha. Maaliif YouTuberri Oromoo hundinuu yoo nufi akkana wal bira dhaabbatee wal jajjabeessanii, akkasumatti ilmaa Oromootis wal jajjabeessanii jaalala waliif ibsan, nuti Oromoon bika guddaa keenya jechuudha. Saniifuu warrummaa nu daawwachuu jiru, warri afaan keenya beektan, Oromoo qofaa miti kan nu daawwachuu jiru. Hedduu. Saniifuu nama hedduu nu daawwata. Saniifuu warreen afaan keenya beektan fi akkasuma YouTuberri Oromootis walitti hinaafuu dhiistanii waliif namichuun namni kun gisee si bira kutee hinaafuu dhiistee, kun si gattee hinaafuu dhiistee, gammachuu waliif ibsuudha jechuudha. Xiqqoo hanga qabdutti obboleessa kee kan si bira kuteef ol kaasuun sirriitti dirqama. Haacaaluu Hundeessaa dhiisi, dhiisi, lakkii, obboleessa kee haa ol ka'u, hallayyatti darbuudhaaf qottee jala hin haadhini jee. Saniif gammachuun obboleessa keetii gammachuu kee ta'uu qabdiin isin jaa. Kana wanni hin dhaameef YouTubera Oromoo hundaa maraa fi saniifuu kan lammadaa ammaasii YouTube tokko isin beeksisuu dhufne kan tana. Kan lammadaa. Kan lammadaa. Ewa, haasoollee dura dheereessine. YouTube tokko isin beeksisuu dhufne. YouTubeni sun maali? Garteegaa show jaa. Saniifuu Garteegaa. Ewa, koomedii babbareedaa weellisaa artistii keenya kabajamaa fi jaalatamaa Abdoodha. Isallee dheeyitanii akka subscribe gootan commentii duraarraan isin gaa linkii isaa. Saniifuu commentii duraarraa dheeyitanii chaanaala san seentanii akka subscribe gootan. Waan babbareedduu irratti isiniif gadhiisa, vlog garaagaraatii fi diraamaa fi waan adda addaa, koomediilee garaagaraa. Inni gaa nama kofalchiisu, nama talentii qabu, nama dandeettii guddaa qabu. Saniifuu kanaan isiniif beeksisuu dhufe jechuudha. Har'aan tana dheeyitanii akkana nan qaaneessine egaa hordoftoota kiyya, akka nan qaaneessine, shame naa jechuun qaaniidha. Saniifuu akka nan qaaneessine dheeyitanii akka bakka diimtuu san gisee tuqxaniif guyyaa borummaa ifittiin gammadaa jechuudha. Sababni daawwattoota kiyyaan deemaa subscribe godhaa jee gisee lamma riibarraa ho'anii subscribe isaa gisee ol ka'ee hedduu takka jaalala isin naaf qabsitan naaf ibsatanii jechuudha. Saniifuu ati hoomii maal jetta waan kana irratti? Haadha Kaanos. Anis wanni jawaa kanarratti eenyutu maqaan? Gartee gaa. Garteegaa show, wallaahi gizeen viidiyoo isaa ilaaluun hedduu na kofalchiise. Akka nama tokkotti hedduu na kofalchiise. Duraan nama kofalchiisu diraamaa keessaa Yemen keessaa abbaa abdii qabna. Abbaan abdiitis xiqqoo nurraa fagaatee, itti aanee firoomsaadha. Firoomsaanis nu biraa fagaatan. Isaan lachuutu nama koomedii yaani dilas nu nafne jechuudha. Nama dandeettii koomedii hedduu qabu nu nafne. Gizeen viidiyoo isaa ilaale abbaa abdii isaan fana yaadachiise jechuudha. Nama koomedii qabu, maashaallaa, nama shaashaa jee jechoonni isaa jecha bareedaa jirus, jecha nama kofalchiisu, jechummaan silaa namni nama kofalchiisaaf hin jenne kenne haasawaa jiru nama kofalchiisa. Maashaallaa, jabaadhu. Atummaan garuutu viidiyoo irratti hojjechuu hin dhiisin. Yoo akkam dandeesse baatii keessaa viidiyoo lamaa sadiillee maaliif irra hin keenye? Viidiyoo adda hin tuttursiisin. Yoo akkas goote chaanaalli siif guddata. Viidiyoo hogguu irra gadhiisuu yaalii. Warri nu jala jirtan hundinuu linkiin isaa commentii takkaffaarra jirti. Dheeyxanii subscribe gootaniiti Ummu Kaanus biraa dhufneettini commentii jala barreessitaniif. Takka waa'ee inni yeroo jalaa dhufneettini commentii jala barreessitan. Ifuma jaalatammoo Ummu Kaanus biraa dhufnee maarree. Warri na jaalatan. Ani fitti gaafadha gisee akkana jette. Sababni isaa dubartii waan si jaalattu jecha yoo na jalaa dhaqanii achi dhaqaniis Ummu Kaanus biraa dhufnee Eeywa, jaalladha. khalas. Zigaal godhuudhaaf. Akkasiin kadhabatan har'a. Ambarra waanumaan tumuu wallaalee Ummu fooxaa Kaanus- uffadhee akkaan dhufu na godhu jira dhibba abbaan tana. Amma ammisaniisi na dhagaa, hordoftoota kiyya. Ummu Kaanus biraahii dhufnee, Ummu Kaanus jalaa dhufnee subscribe sii goonee jira. Inni kun akka obboleessa kiyyaati. Yaasiniifillee akkasuma, akkuma waan obboleessa keenyaa, faamilii keenyaati. Dheeytanii hogguu subscribe gootan, warri Yaasin jaalattan waa inni yeroo jalaa dhufne jaa, warri Ummu Kaanus jaalattan Ummu Kaanus jalaa dhufne jaa, dhaqeetiin commentii san viidiyoolee isaanii jala dubbisaa tamaa. Yoonii fi agalli ishee kaati namni dubbi takkaa fi kana commentii maqaa kiyyaa yoo kannate hordoftoota kiyya badhaasaan kannaa kan ol ga'e. Garuu qaaniidha. Chaanala mana namaa dhuftee Ummu Kaanus jalaa dhufne jaa. Hayyee, xiyyaarratti hin dhaqee jaa bas. Eewa, keetira jii malee. Xiyyaarratti Saniifuu hin waa'ee inni yeroo jalaa dhufnee jaa. Yaasiin jalaa dhufnee, yookaan kaan Yaasiin horoo yookaan kaan Yaasiin Ni jaa naafe jalaa. ni naafe. Isa achi jalaa dhufnee Namni jaa. hedduu waan na jaalatu jecha hinaaffaa akkana isa godhu jira. Ay, akkamittiin inni naafne? Namnummaa inni naafne namaa miti bara addunyaa kanarra hinaaffaa. Anatti moo? Ani jaartii teeti moo? Jechuun kaa hinaaffaa laa walii lama laalama. Fakkeenyaaf hinaaffaa walii lama. Seera hinaaffaa keessatti hinaaffaa takkaa jira. Ta hinaaffaa keessa si ajjeesuudhaaf namni yaadu. A'uuzu billaahi mina shaytaan. Si galee ammaan tana hinaaffaa keessa Wanni akkasii eewa nama keessa osoo si hin ta'in. ajjeesuudhaaf ka yaadu, hinaaffaa keessa ammaasi ka si caaluuf yaadu jira. Amma hinaaffaan si caaluuf yaadu sun humaatii miti, rakkoon qabdu. Amma teetuun tana caaluu yaadu. Ta si caalu. Laa. Tasi caalu yaaduuti. Amma tasi ajjeesu yaadu sun hinaaffaa summii jaaniin gartee. Ansaan kaa filima keessan malee dhuga keertu natti hin fakkaanne. Ewa, hinaaffaan numa jirti, garuu hinaaffaa si caaluu yaadu maatiif rakkoon qabu san jechuun carraa godhu kan ammoo tattaaffii godhu, challenge godhudha. Garuu hinaaffaa nama ajjeesu yaadu san Rabbi nurraa Si qaba. caaluu yaadutti hin jiru, basan channel keeratti hin jaatummaa kana caaluu yaaddu. Ati na ajjeesu yaadu jirta. Ati na ajjeesu yaadu jirta, mana kiyya dhuftee mukaanuu jalaan dhufee gizee ittumee akkami haadha kaanus xiqqishollee qaanfatu. Bas khalaas. Ammaan Xiqqishollee. Akkam jaanga gizee waan takka amma dhugaa godheetiin jira. Umma kaanuus biraa dhufne jaa bakkaan fedhe jaa yaa jiru. Manni kas haa ta'u, qiyyaas haa ta'u, maa dakalni umma kaanuus jalaa dhufne jaadhaati dhaqaa comment kan addaa yaasin. Garuu rakkoon Asitti qabu. hinaafutti hin jiru, laakiin amma Hinaaffaadha. Tun hinaaffaadha. Si hinaafu Tun jira. hinaaffa. Tamaamee. Saniifuu rakkoon qabu. Siidii isaa ofiitu maqaa kanaa hundi Hotu. Hinnaare hinnaare. Dubartii waan irra hedduu jaallattu jecha saniifuu. Dubartiin dubarsi faa jaalachuu qabdi dhiira se'ee. Ani waan sadii bara ajaa'iba jechuudha. Dhiyoo tana areeda kanaan na dheeratee namni na jaalachuu Nama didee. guddaan seenaa yaa. Nama guddaan itti fakkaadhee jeeti. Ama 19. Areeda kana firraa fitee. Laantuqin mucaa xiqqaa ama 19. Sila areeda kana faaf firraa fite, fuulli isaa sumunii xiqqoo takka deebiiraan hanga kaameeraa kanatti deebi'a. Saniifuu anaatitu akkanatti areeda kana akka dhalaan irraa sin laallanne dhiisi jeeniiti. Lallaalladhaa, rakkoon qabu ani maqaan isa yoomisa. Bara ajaa'iba nutti. Jaaladhaa. Rifeensaa jala tiree. Umaa ooma sila. Ooma silaa. Ooma silaa. Yaasisi jaalala namni jiru hin jiru. Waan sanii. Mukaanus si jaalanna. Mukaanus, I love you, I love you. Namni na jaalate si jaalate beeki. Aan akkasitti waan beeku, nama akkasi beeku. Akkasuma fudhadhu. Kana jaalatu akkanuma na jaalatu ittiin beekan. Saniifuu kabajamtoota hordoftoota keenya hanjama godhu jirra. Saniifuu bikka feetan irraa dhufa. Feena samirraa dhufne jaati. Hammishee subscribe ma godha. Subscribe ma godha. Eewa, beekamu diimtuu sanduuqa. Saniifuu kabajamtoota hordoftoota Channel keenya. irratti isiniif. Kan lammataa ammaas beeksisa nuti isiniif qabanne bishaan gubate kitaaba Maamad Siraaj Suudii keessaas Jarmanii fi kana kanarratti beeksisu jira. Saniifuu dheeyxanii akka bitattan Suudii keessaas bilbilaa fi kana kana yookaan kaan ammoo Facebook isaa Maamad Siraaj jettanii akka keessaan dubbistan bikka kitaabni itti argamu isiniif hima. Nuti biyya keenya xayyaaraatu hin jirre malee silaa biyya keenya illee finnee akka gurguramuuf ni goona. Oromoo wal jajjabeessuu qabna, wal bira dhaabbachuu qabna isin jenna. Har'aan guyyaan guyyaa gammachuutii fi guyyaa beeksisaati jechuudha. Saniifuu rakkoon qabu dheeyxanii kitaaba isaa akka bitattan, akka wal bira dhaabbattan kabajaan isin gaafanna. Maama Siraaj sponsor illee goone gaa'ee rakkoon qabu. Numa beeksifnaafi akkasii sponsor illee goone Maamad, garuu sumaa beeksifnaa umaatii miti. Miidiyaan kun miidiyaa Oromoo waan ta'eef jecha. Saniifuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa, hanga viidiyoo biraa wal agarrutti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.